walaloo mata dureen jireenya addunyaa barreessaaf walaleessaan faarfataa Darajjee Walde Giyoorgis maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu Waaqayyoon tokko amiin. Jireenya addunyaa meesittani maa ati obboleettii akka Maariyaam obboleettii Maartaa hin taatu ogeettii miila gooftaa kee jala taa'uu dhiistee barnoota lagaan maaliif jijjiirtee? Barnoota lagaan maaliif jijjiirtee? Atis na dhaga'i maalee obboleessaa wangeela baradhu ishatu ba'eessa barnoonni ormootaa abiddatti si geessa na dhageen fiigini lakkiyya boyyosa na dhageen fiigini lakkiyya boyyosa. Seera keessa deebii boqonnaa 22 lakkoofsa 5 banii dubbifadhu. Maalidha kan inni jedhu? Uffata dhiiraa ni jedha yaa durbaa uffadhu. Moo yaa obboleettii koo gurras nu hubatu? Chaayinaaf Jarmenoosiif hin gaafatamtu wayyoo ana nyaatu. Chaayinaaf Jarmenoosiif hin gaafatamtu wayyoo ana nyaatu. Anaan ogarsitee maalee obboleessaa naaf laaddu dabaree xiqqoon sitti odeessaa kan koon maaliifi qubanatti qabdaa qubni tokko kooti afursumaaf boo'ee gaddaa rifeensa kee dheerestee asii ol dadhaabdee nan bareeda seetee obbolee yoo fakkaattu dhaddee mee kottuu qabeensirraa gubaa baduu keetu anaanoo na dhukkuba kana qofaa miti kan kee obboleessoo qarshii hattee fiigdaa gara mana farsoo surree gadi bustee qullaa kee taatee raabbistaa rifeensa deemessite addeessuu fi everesti danfistaa lakkiis hin fayyadu dhiisii yaa obbole ol butii hidhadhuu sirriitti bolaalee ol butii hidhadhuu sirriitti bolaalee. Anoo hin dubbadhu jedheen dhiise baay'eesaa nan sodaadhe yoo baay'ate sammuu si naannessa yookaan onnee si madeessa erga kaastee immoo ka'in tokko lamaan siif sararaa fuula kee argitee obbolee fakkeessitee daaraa kaleessoo baay'ee bareedda fakkaata daraaraa baggoo sagalee gadi hin qabdu alaakaa deemta akka gaangoo moo hanqaaquu buusuuf kakkistaa akka goromtii handaanqoo safuuf duudhaa aadaa sabaa hundaa dagattee qullaa yeroo deemtu ammayyummaa sitti fakkaatee nyaara addattee kuulii laaqqattee maraatu fakkaata handhuurri kee qullaa hidhiin kee saree qeeraa galtu fakkaata qalama qeensaa fi chiyaappestikii liippistikii jettee hundaa dararta qarshii fidi jettee maatii hiyyeessaaf hin baranne gadi quncista qeensa kee ilaallaan bifa jijjiirratee dheeraa akka gaafaa maal siif godhate dhaddeedha moo waldeegessaa ittiin soqxaa lafaa maal sammuu qabdaa hin yaaduu xiqqooma isheeyya obbole hundaamaaf fudhatta callistee akka okolee anaanoo dogoggoruuf baduu keetu nama raree meeda fi deebi'i adaraa shamarree meeda fi deebi'i adaraa shamarree. An argina laddee naafaa akka kee hin argine tasaa akkuma rangamaa nama gubarramisa yoon bareede maaf garaan si gubataa kan barateef duriyyeen magaalaa kan akka koo filataa miniskirtii surrii ciccitaa fi qumtaa uffachuu dhiisee qamisii uffadhee fakkaadhu reedoofaaf ijaartii lakkiin ta'uta sumaariyoonni koo bornootti kolfiti naafota irraa lakkii dhiisin rakkatiin yaa obboleessaa atuuf jijjiirii bayidoofummaa keessaa atuuf jijjiirii bayidoofummaa keessaa. Lakkii miti ani naafaa fi goomataa isatti baddutu garaa kona nyaataa nan sagada jettee mana sagadaa deemtaa yeroo gad jettu sarbaa keetu mul'ata Maatiyus boqonnaa 5:16 ifni kee saba durattaa mul'atu jedhee ture ati faallaasaa dukkana namatti ta'eessaa argatte ree raajaa Isaayyaas boqonnaa 47:3 ammas deemitii dubbifadhu qullaan kee ni mul'ata salphinni kee ni argama qulqullummaan sirraa ni fudhatama kanaaf yaa obbolee koo Waaqayyoof ajajamaa. Ammas siifan dabalaa mee dhageessaa yaa obboleettii raaja Milkiyaas boqonnaa 4:1 aloonni cubbuu hojjetan akka baqii ta'u jedhaati habaqiif midhaanii adda baastee habaqiin ni gubama midhaan qulqullaa'ee gootaraatti ol kuufama kan akkas jedhus jira na dhageessaa yaa firaa Roomee boqonnaa 14:15 nyaanni ati nyaattu yoo ta'e dogoggorsaa hin nyaatin dhiisi yaa obbole siif ta'a balleessaa kana qofaa miti nan dhiiseef maleessaa osoma dhageenyee beeknu hojjenna balleessaa baay'ee isaatu jira yooma ni mee fixaa nama dogoggorsuurra ofii du'utu salphata kan jedhu soo jira kana fa'a akkamiin hubattaa baleena tuffattu wal singa'u fannoofu aadaa amantii maaf balleessitu duudhaa ishee fi safuu mudhii gadi qullaa baleerra keerarraati gubbaa sheephiin qaama kee ni mul'ata duraa fi dudduuba
qarshii keen maaf abidda bittee of guggubdaa kanafaa ilaalee garaan koo nagaddaa kanafaa ilaalee garaan koo nagaddaa. Mee of ilaalii maal akka fakkaattu keessan noksitanii maaf keenya lakkooftu akka reeyotaa baala mukaa dheeddu shamarree arginaan jettu qashtii haa bareeddu maaf daddaftee deemtaa meena hin eegdu jechuun karaa nu dhorkachuuf fiigdu yoo barbaaddanis uleedhaan nu reebdu tamboo fi shiishaa sigaaraa fi gaayyaa akka bishaanii dhugdu hojiin hojjettan isin silaata isaa ajajamuu diddanii ammaarrattu abaarsaa Uubija kee meeduruuf keessaa baasi anaan na ceepha'uuf qoba kee ol kaasi anoo baay'een siif dhaqsee obboleessa koodha jedhee amma isu waliin dhaabbadhee odeessu ani yooman fedhe sitoo oduu keen sammuuf miilla koo na hidhee macaafa qulqulluu baay'isaan dubbisne kanan dubbisarraa jira kanan hubadhe tokkoffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 12 qaamni hunduu waaqayyoon galateeffachuuf uumame maaf qaama keessa gaagaltaree kana naaf himime keenya gaafa dubbattan qulqulluu fakkaattu osoo gadi gurree bukoo keessan ija keessan ol kaastanii nu ilaaltu ammas nan dabala yoo barbaaddeefillee garuu dhiifama amma xiqqoo ishee nan ariifadhaaf malee garuu dhiifama amma xiqqoo ishee nan ariifadhaaf malee. Tole anis nan dubbadha maali faayidaan dhiitutu tamboof sigaaras ta'e shiishaa isinis ni tuttu baala mukaas ta'e caatis isinis ni qamaatu sobdanii qulqullummaaf of fakkeessitu shamarree duriiti kan kana gochuusaa sodaatu har'a kaaneessoo wal dorgomne isinuu nu caaltu dheerattus gabaabbattus kun kennaa masaati bareeddus fokkistus kun uumama waaqaati of jijjiiruuf jettee maalumaaf rakkattaa kan waaqaatu uffattee kanaaf akkas taata of bareechuuf jettee yeroo hundaa dhamaata hindis fakkaattu adii akka ruuzii yookaan muuzii gurraachoftus akka gambeellaaf gumuzi kanaaf hin dhiphatin of jijjiiruuf jettee bifa otoo hin taane qalbii jijjiirradhuudha kan inni dubbate qalbii jijjiirrachuu baqattee bifa jijjiirrachuuf maraatta barnoota waaqaa dhiistee seexana ordofta yaa namaa dhagaa jecha gooftaa yoo kana ta'e qofaa mana isaa jiraattaa yoo kana ta'e qofaa boruu mootummaa isaa dhaalta. Tole yaa obboleessoo ammanaaf galeera gorsi kee kunoo morma naga'eera yeroon si ilaalu duriyyee hinaafaa fakkaata lakkaati mucaa qajeelaadha isa kan gooftaa baduu obbolootaatu irriba si dhorkee sammuu keessi nyaata amma hubadheera jecha kee hundumaa kan darbe hundumaaf sin jechaa dhiifama qamisa dheeraa uffachuun faaraa na fakkeessa miniskeertii uffachuun tureera re'ee of fakkeessa surree yeroon uffadhu xiqqaaf guddaatu gungumaa ani kana hundumaaf bakka hin qabu tasuma qubanatti qabu duuba dursanii surree ciccitaa yeroon uffadhu gurguddaa kabajuu tasa hin yaadadhu maatiif ajajamuun silayyuu hafeera ofuma kootiin tajaajilaa seexanaa ta'ee argameera nageessi mee amma gara mana amantaa kana hundumaa gooftaan naaf dhiisaa laata kana hundumaa gooftaan ifoo naaf godhaa laata. Eeyyen ulfaadhu yaa obboleetti nutis minaan dhiisuun taanee turre reettii yeroon si gorsu atis na tuffatta cirrifkattee hancufanatti tufta hunduma keenyatu jaalala gurguree jibba bituun seexanaaf of gaagure jaalalatu iddoo dhabee oliif gadi joora iddoo qubatu dhabee halkaniif guyyaa boo'ee roorra'a. Faashinii hordofuun kan abbootaa dhiisnee du'a ofiin ofitti gototuuf yoon beekne takkaa ciisne rifeensi keenya dheeratee gubbaa sana ga'a paantiin gaaratti hafe surreen jilbaa gad rarra'a amantii aadaa gaarii qabna ishee addunyaarraa calaqqistu warri adiin nu jaraa balleessuuf halkanii guyyaa galindistu anaaf si ga'ee maaf bada amantiin abbootaa maal sin jedha boru lafeef dhiigni qulqullootaa taphaaf tolaan dhufee sin geenya har'a amantiin keenya dhiiga qulqullootaa meeqatutti dhibaafamee lubbuu qulqullootaa meeqatu amantaa kanaaf wareegame maaliif dhaloota har'aa gurri keenya nu duudaa halbeef xoofoo malee dhiiga walii dhugnaa lakkii mee adeebinuu nu haa ga'u jennee kan amma yoonaatti raawwanneef bu'aa maal arganne dhukkuba qoricha hin qabne ofiin of badhaasne hawwaalamuuf daa'ima duudaatu maanguddoo dursine waaqayyotti adeebinuu soomaaf sagadaanii qalbii jijjiirrannu gaddaaf boo'ichaane yoo kana ta'e kan jiru fayyinni yoo kana ta'e qofaa kan argamu fayyinni. Kanaaf ergaa isiniif qabna isinis yaa sabaa guyyaa fayyinaa har'aa yeroo dheeressuun hin guurin sababa. Yeroo wal ceephaa turre amma shamarree fi dargaggoon kolfa qofaa hin ta'in isinis warri maanguddoonni isinis baay'istanii qabdu balleessaa kan keessan kaasuu dhiisne maleessaa keessan nu laallatu miti keessanis keenyuma dafaati deebi'aa jenna isinis ammuma ijoollee keessan gorsaa fi eebbaan guddisaa
kana ta'uu baannaan booddee sin salphisa. Bakka kufteeti si kaasuu dhiisee fayyaa kee kuffisa. Garaa siif laafuu dhiisee albee sitti luqqisa. Sirraatii barataa arrabsoo fi reebicha. Jecha haadha manaa kee maaf sitti dhaawwaa akka dheebichaa. Atoo kan abbaa manaa kee maaf sitti dhaawwaa akka dheebichaa. Kan isa bakkeef ishee bakkee akka shittoo sitti urgaawwaa. Osoo beektanii isin qofaatu waliif taatu dawwaa. Osoo beektanii isin qofaatu waliif taatu dawwaa. Gaa'ela keessan deeguun maalumaaf maraattu nama maatii tokko 15 taasistu abbaan asachaatachi ijoolleen bakka 13 jiraatu bultii keessan diigdanii maaluma argattu bultii kee cimsadhu waaqayyo diiggaa hin jaallatu jedheeni amman beekun maanguddoota hundaa gorsaa obsaan cobsa qeenseen galaana taasisee isin obaasa ani isin gorsuu fi hin geenye miti maanguddoo jiru kan na caalaa jechi isaanii hin quufamne akka dammaa mi'aawu hedduu isaanii qabna maanguddoo sammuu kootu na dursee na taasise akkan qabaadhu waan gaarii fi guddoo kan amantaas taanaan qabna abboota lubootaa kan sagalee waaqayyo gorsanis qabna barsiisota dhibaa'ummaa baasaa gataa hundumtuu of keessaa jaalala facaasaati jibbama seensaa jaalala facaasaati jibbama seensaa. Seeraaf abboommii isaa eegnee aseennu mootummaa isaa qalbii jijjiirrannee foonsaa nyaannee hadhugnu dhiiga isaa eegaanan goolabaa ani walaloo koo ergaa walalichaa hubadhaa xiqqooma ishee isin obbolaa koo kanan dogoggoreef dhiifama isiniin jedha akkan hin baaneef ortodoksii tawaahidoo jala waaqayyoon naaf kadhaa isin hunduu akka hin baaneef laguuf kadhannaan hunduu jabaadhaa gaduuf qabuu obsa jaalala tokkummaa ajajamu hunduu qabaadhaa gowwaama fakkaadhaa mana isaa jala jiraadhaa waaqayyotu nuuf laate diinarratti mo'ichaa mee olmaa waaqayyoof al tokko ililchaa mee olmaa waaqayyoof al tokko ililchaa seexanni nu mo'u ofumaa gowwoma xaa'uuf qoricha lubbuu liqimsaatii jannata keessaa hundumtuu naaf cooma waan na dhaggeeffattaniif hundumti keessan hedduu galatooma waan na dhaggeeffattaniif hundumti keessan hedduu galatooma. Galanni haa ta'u abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf kabajni fulfinni haadha isaa qulqulleetti dubaroo maariyaamiif ulfaataa fannoo isaaf haa ta'u hanga bara baraatti nu haa tursiisu. Ameen.